Wana itu tuh kena makan di sisu tuh gara pidu percut istaga waktu sekarang nama tinjol le. Ika bayang kenya, biya kenya rabane hujan ni cicira nama di kenya cicira. Akas mus of cicir, akas mus biya kenya re cicir, akas mus mati kenya. Cicir kayu kenya budak. Jirinya kenya ke satu wan muda tuh garu himpin, dunia hujan ni himpin. Kan arah di sini kan boruyan, kan boru di sini kan ugarayan, kan ugarad di sini kan ugalaman rasa di nerayan. Garu jirinya kenya, gua tuh kok kesat di lubung kenya dar budanda. Malah fokus jatani hobi tin teh jatani tu ni. Asrat surat arkita kul aratu, aratu jumati, jumah kesa garu tu dalat teh. Garu kan jatatu biar dua kesa. Kalau je cakar gara, gua gara gara lubung ni si darbe. Madam fokra, ate, revisi dua arga meja. Kanafi warun ni mati macam itu nabi tan share share kurada mati sih timbrang gada kenya seras kanuma gua rapi bayi itu kuna matu fata seninjat ane je cakin kau keraki yani mal je dekkan ipsu jero bayi rako wasamaran mita wani rakan garin mati tu malak air kanyati marat tu sanggoda garin nama jalan ni jadi abdi buru gua datang tu malak ajalanya te marata sanggoda Kerin apa mana kita buruk di sana, naudin cerah tu jadu. Malah kat terkini ini oka cina beraja lete. Ishin asyukan, yeroshitif. Yerodan yeroshitif tinafne. Malah kasihitif tinafne. Umuri dan umuri shitif tinafne. Umuri nishi mana nama ke suru dim turat umate. Malah kau jatesan umuri umate rakohin kau. Malah kau jatesan umuan jatesan arka in kabdu. Wan bayi tu kena mahatul fata sinin cerah. Uga rubah cuftana ni. Baik nama gadis sisa sini jarak harap ini wak ayam biaya kenyang beli sumsi mana nama kena kesan ubah si biaya nama kena kesan ubah sunjara wan berawat aku jatuh hindan dah usin jarak hundu mak kesan nagan harga uftanit harga faya mila faya nagan namu ni wara kecanit bukan biaya kecanit senabak ke uga harap ini wak ayam kecanit kerat agak sunda katina namu ni baik ya roba ya biaya biaya kete ya roba galte uft galte chan entah te beli biaya Biya kanadim tu malf dilfti malf kat hukat yang mukurati, yaitu kurat yaitu kurat yaitu yaitu hukat hukat minan yang jorup malf. Garu minan dapat melubu kita faya ke kam faya yoga te wanto kosini jera. Asyamar kafune kam jertu nagi ni wakai wakai jertan ifkal te jertan te sini fata waron nampil ni jeratan anis sifan tu jera ma waron sifan tu betik mati intane kota mati tasih jera mata kia mata kerstung mata jala tama. So akas ninjera, hanya fokus ninjera cuba berbalik. Duga ke akasi, bayar toko nama tulfat. Duga dapat cuftan ane. Jika wanita kuda mutuk hinjero, es ninjera. Duga dapat cuftan ane ya cara. Agar aku marga tani operasi tanya tana. Duran dulu sahur ni mana kiyah mati tani mati tas ninjera subscriber ringgu subscribe gula like gula. Tiada malam as ninjera. Operasi tanya tanah kali cegal gelah biaya marat kes dua jecat fukra am tedu tejerani amma amma mati nih si tinargam nih refusi biaya garuda fukarukan aje si madam fukra es jadi juga harap jolin kes tu kos tu kos ringkur sa jolin mana kontrata sesuatu dan namu ta amal lisan sini dan hoji sini tiba ya tekan Semua tayo tay, naga berapa biaya kesan tinggal. Odok am kejar nafas ni ngurin. Usah antuk kesan tinggal kini. Isan inafak abu, nafasan iku betani, nafasan ibaik kanul fata dah. Tukufa, namu nak kena tenujulah ni. Tukufa, irasan rat. Nau kejam irasan ini, yoka yerohun dama kesan nau tay. Yoka senjala lah, abu tay yoshin kambet tu dah tay. Ati usahin berbadi, usah hatin jalatin. Ni betul ka? Usahatin jalanin, usahatin berbadin, advokat je syaitan yang mana? Senarai tu jadi dan dia jadi bertingkah ni cak. Karena aku fikir no orang irisan itu resin tak kata tala yojra atau sin egan sin berbadan. Jadi tu nisan beza wesi food itu mesti biar aku senarai ofis senarai berbadan tu dah. Ni betul. Jadi ofis ni rata bau dah malay si food dah. Malay fikir nisan ada mana fikir apa jam tu jalan tam tu kabu. Ya, si hero serat tidak berfaedah kerana masa serat faedah dah mula kerana musim itu kufa seratnya sanitasi wujud tu sanitasi sanjala jerat mana sanit jerat ya si aju jani kabar badan itu wujud jisu ini atau gua mana kahu biaya bade sanujud tu wujud jiru dah fadz buru biaya kerana jirinya rakun ini darba
jettee yaadda. Garuu inni biraa immoo waan biraa keessa kan galtee lubbuu keetii irratti gaaga'ama. Guyyaa hundi milkaa'ina hin jiru, guyyaa tokko si salphisuu danda'a wanta akkana. Ijoolleen keessumattuu jechaadha. Ijoolleen tokko tokko maal nagaa ijoollee isaaniiti irraa jaalalli nu qabee. Akkamitti jaalalli ijoollee isaaniiti irraa siin qaba? Sirriidha. Ijoolleen isaanii sirraa qabamuu dandeechi. Yeroo baay'ee inni si muudata. Si muudachuu danda'a, muudachuu danda'a. So ijoolleen isaanii sirraa qabu. Maaliif isaanii fedhiin isaanii, kaayyoon isaanii, yaadni isaanii xiqqoodha. Akka keenya bal'isanii yaada. Nuti immoo bal'isnee nama yaadu tokkoffaa kan biyyaa baanee hojjannee jijjiiramuudhaaf. Egaa hojjannee jijjiiramuudhaaf biyyaa baane kaayyoon keenya sun mallaqa arganne san nagaa fayyaa waaqayyoo fayyaa nuu kenne. Waaqayyo keenya galateeffannee maallaqa hojjenne san biyya keenyatti walitti qabannee jijjiirama tokko agarsiisuu maatii keenyarra jijjiiru ofirra jijjiiru biyya keenyarra jijjiirudha. Of jijjiirte taanaan nama maatii kee jijjiiridha. Maatii kee jijjiirte taanaan akka waan biyya ganda kee jijjiirtedha. Maalif maatiin kee osoo rakkatanii gaagaama hawaasati waan ta'eef rakkina hawaasatiin saaxilamu waan ta'eef namni tokko maatii keessaa yoo rakkate rakkoo sun rakkoo hawaasummaa ta'a jechaadha. So kanaafi haati yoo maatii kee dandeecha akka waan hawaasa dandeechati jechaadha. Aga isaanii ijoolleen isaanii waan yaada keetiin yookaan fedhii kana qabaman isaa fedhii isaanii sirratti baafachuudha waan yaadanii fi tokkoffaa waan gaarii nyaatu waan gaarii dhugu. Inni lammaffaa rakkina hin argine akka dhalatanitti jiru yaadni isaanii akka keenya bal'isanii yaadu osoo hin ta'in isaan sammuun isaanii akka lukkuu handaaqqoo dhibboodha akkasitti dhiphinaan yaadu. Nuti immoo akkasii muti. Maaliif kaayyoo qabnaa rakkinarratti biyyaa nu baasa? Rakkina hoos hin jiru. Waan nyaannu waan nu osoo hin dhabin boruu keenya jijjiirama gaarii ilmoo keenya firree jijjiirama bareedaa hin hojjenneeti kan biyyaa baane. Akkasumas maatiin keenya rakkoo keessa yoo jiraatan gariin kan mana hin qabne mana ijaarree fi gariin immoo kan rakkina keessa jiran rakkoo isaanii keessa bahe. Manarree ijaarruu fakkeenya immoo tokko tokko maatiin tokko tokko kan of danda'an ofirree danda'an haga tokko tokko yeroo ayyaanaa akkasumas yeroo madaabaraa yeroo rakkina adda addaa isaan gaxxamu. Yeroo san bira dhaabbachuu ni dandeenya hundumti keenya yoo harkaa qabaanne jechaadha. So isaan immoo akkasii miti. Ijoolleen isaanii nyaatanii dhuganii waan gaarii rafuu waan gaarii dhuguu chokolaataa adda addaa nyaatu wantoota fedhii isaanii dabalu kanaaf fedhii keetiin qabamuu danda'u. Even ijoollee isaanii keessaa yoo kasitti dhiyaatan ta'e maatii isaanii haadhaa ta'u abbaa yoo ta'u hin jaalatan yoo ta'e irraa fagaadhu maasiif hin godhu. Omaasiif hin godhu ni beektu. Isaan daa'ima isaanii xixiqqisuudha. Sammuun isaanii warri isaanii haatii fi abbaan isaanii dhiphina xiqqootti yaadu. Maalif akkuma ijoolleen irree sammuun isaanii dhibbu maatiin irree sammuun isaanii dhibbudha. Maalif akkuma ofii isaaniitti fedhii isaanii hin danda'ani karaa fedhii kanatti dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jecha nurree akkasitti nu ilaalu. Nuti immoo nama akkasii muti. Nama kaayyoo fi jijjiiramaa fi of jijjiiruuf akkasumas maatii keenya jijjiiruuf biyyaa baanee kaayyoo keenya akka galmaan geenyutti kan zeegaa biraati muti. Zeegaan keenya dogoggorsu duubatti nu deebisuuf waadaa mataa keenya of eegallee jira. Hundumti keenya ni beekna. Akkasumas namoota meeqa jaalallee qabaatanii kaayyoo ofiitiif jecha jaalallee sanirraa fagaatanii abbaa manaa qaban abbaa manaa kan jaalatama kabajamaa abbaa ijoollee qaban oduu jaalatanu kaayyoo ofii isaaniif jedhanii biyya namaa keessa hojjetanii jijjiiramanii kaayyoo isaanii yoo galmaan gahan amanamummaadhaan isaafiree amanamanii gaa'ela ofiinifis amanamuu ta'anii kan biyya ofiitti deebi'an meeqatu jiru. Akkasumas namoonni ijoolleen jaalallee mana barumsaa wajjin jiraatanii wal jaalatanii kabajaan jaalalaan galanii gaa'ela wajjin dhaabbatanii bultii gaarii kan horan meeqatu jiru. Egaa namoota kana keessa namoonni badaanis kan gaala walii eeggatanii inni achi fuudhees ishiin kan isa dittee asiyyaa nama biraa jalattes hedduu jira. Kun oduma jiru gaariinis akka jiru beekamaadha. So nuti nama akkasii nama xinneessee yaaduu sanii miti jechaadha. Nama bal'isnee yaadu. Namoonni tokko tokko immoo asuma akkuma namoonni bal'isee yaadu namni xiqqeechee yaadu sanii jira. Ijoolleen tokko tokko mana hojii isaanii ijoollee dhiiraa isaanii yoo argan jaalalli irraa nuu qabu.